Waraana walit deemna ajjeefne wal dibatuuf walin nu buusee diinni bu'aa jidduu baafatuuf angoodhaan dheeriffatuuf jarri silaafuu beekama yoomuu tanteeti mootummaan. Kunuma jiruu beekaa durirraa haga ammaa naftanyaa waliin dhahuu dhummataa gama lama angoo fi dheerifachuuf siyaasaa fayyadama. Gaafa ummanni Oromoo falmatu Oromummaaf amantiin nu qoqqoodan akka hin kaane tokkummaan jidduu keenyattu manii malan garaagarummaa. Akka nuti falmanne mirga abbaa biyyummaa akka nu jaarraa dhiiraa baannee ta'een nu gabrummaa mataa waliin nu dhahaan nutti arganii doofummaa. Tooftaa jaraa kun yoomumaa barateera dhaloon nama yoomuu tanteeti mootummaan. Kanaaf falmaa jirra roorroon kana laalaa hawwiin qeerroo bahaa dhihaa kafalmaaruuf sodaa dhabee qawwee feerroo. Numaan nu gabroomsite duraan iyyuu bardeeroon kennaan kenna cabsanii nu taasisanii zeero amma booda nu galee lamuun sobamnu dhiiro ta tokkummaati yeroon amma gadaan bilisumma yoomuu tanteeti mootummaan nurraa kaasee gadantumma yoomuu tanteeti mootummaan nurratti ilaalin gabrumma yoomuu tanteeti mootummaan biyya teenna irratti abbumma yoomuu tanteeti mootummaan teenna godhii olaantumma yoomuu tanteeti mootummaan. Indagannu as geennullee garuu waan keessa dabrine qabsoon urgeeffatan tuni bara laaftuutti margine. Keenya silaa laaftuudha nuti faa maal argine seera irra dhaabbanne haqa keenya falmine meeshaa waraanaa malee siyaasaadhaan cabsine bu'aa isiillee argine warrin argin meeqaatama yoomuu tanteeti mootummaan kanaaf garaan nu waadama yoomuu tanteeti mootummaan meeqa dhabne hayyuu nama yoomuu tanteeti mootummaan hin baafannaa dhiigaan guma yoomuu tanteeti mootummaan bakka bu'aa isaaniinuma yoomuu tanteeti mootummaan. Meeqa kanuu jecha du'e diina jawwee afaan bu'e meeqa du'e biyyee tahee kan baqatee biyyaa bahe ka jiru ima ol arga gaafa yeroon isaa gahe kan jirree santu hedduu nadaamaa nutti ta'e dhaloota bilisummaa dheebotee manaa bahe osoon dhugin biyyee tahee kun gadda kenna yoomuma yoomu tanteeti mootummaan. Lafee ummata keenya kanuu jecha caccabe gabrummaa jala taa'uu keenya obsuu dadhabe diina afoo dhaabbate osoo arguu of qabe akkanaan hin seenaa diinni kanniin hin jabe aarsaa meeqa godhame duraan irraa jalqabe diinni taraa nu dabree mililikirraa qabe kan fixee kaanas dabe manni hidhaa kullinnuma yoomuu tanteeti mootummaan. Meekan zamana duraanii sootumaan bira geenya ammaaf yeroon nun gahu baallama lafa keenya gabaabsinee dubbannaa seenaa bara dhiheenya sirna diddaa gabrummaa qabsoo abbootii keenya waaqoon irraa jalqabee lallagaa adi fageenyan jara gabrummaa diduun biyyaaf ta'e fakkeenya waaqoo jechuun goota keenya qabsoo seenee ijoollummaan yoomuu tanteeti mootummaan. Muhammad Gadaa qaalluutu jira waaqoon durallee baay'ee namatti tola osoo achiin eegalle seenaa Muhammad Gadaa gabaabsinee yoo laalle barraa'ee taa'ee jira yoo laaltan kitaaballeen maanguddoota gaafanne quufuu dhabnaan kanalleen gootota hambaa jaraa hedduu qabnaa har'alle fakkeenyaaf keessaa yoo laalle akka haasaa waaqoo diima yoomuu dandeeti mootummaan. Xumurarran dubbadhame seenaa nama kana isa qofaayyuu miti seenaa gootu taranna ammaaf tartiibaan deemna xumurarra aanfanna jalqaba seenaa abbaa qabsootti tarkaanfanna seenaa Muhammad Gadaa jara hundaa hangafna waaqoon bakka buufate Muhammad Gadaan hidhamnaan mana hidhaa keessa du'ee mirga lammiisaatiif falma yoomuu dandeeti mootummaan. Muhammad Gadaa qaalluu godinni isaa baale ganda Jibriil dhalate aanaa gurraadhaa mole waaqoon ilmaan abbeerota haati umriidhaan dursa male. Waaqoo guutuullee dura isa qabsoo eegale. Wanti qabsootti kaase dhiibbaa diinaati salle. Diinni Oromoo cabsuuf gamtoomee walii gale. Weeraranii baddaa baalee qabatan gobbaan humnumaan yoomuu tanteeti mootummaan. Jarri eega biyyatti malaan cabsee qabate, erga waayyuu gadaafa ajjeese galaafate, gootota keessaa fixe biyyatti aanjifate. Gubbaa gattaa'ee bulchuuf luka irra kaayyate, biyya gabroomsee nyaachuuf tooftaa itti baafate. Awraajjaan gobba jedhee manni achitti ijaarate. Dhagayaa waan labsate hujiin jaraa ajabuma yoomuu tanteeti mootummaan. Diinni biyya gabroomsee erga humnaan qabate, dhagayaa sirna jarri biyyaan bulchuuf baafate. Seera gabrattiin bulchaan kulli lafa kaayate. Akka bulu ummanni isaan qofa faanshate, akka achitti isaan muudu daa'imaaf dhadhaa qabate. Osoo faddatti hin feene duyda isaatiin baate. Nuti keessa jedhanii yoonni farda yaabbate, miilaan fidee haa dhufu duyda isaatti baadhate. Sirna kanaan bulchuudhaaf biyya dura dhaabbate. Maamma Gadaan falmate qabsootti seene achumaan yoomuu tanteeti mootummaan. Lafa kiiloomeetira meeqaatama fagaatu miilaan deemee haa dhufu fe'aa duydaatti baatuun jedhanii murteessanii waan garaa nama nyaatu. Kana namni akka namaa namarratti hin raawwatu. Kanatu mana baase dhiirti qabsoo filatuun, falmannee dhumu wayya jettee garaa muratuun. Kanaaf ka'ee falmatuuf Maamma Gadaan jalqabuma yoomuu tanteeti mootummaan. Ittiin tollee gadaantummaan yoomuu tanteeti mootummaan. Baatee jiraachuun gabrummaa yoomuu tanteeti mootummaan. Falmachuudhaaf ka'e amma yoomuu tanteeti mootummaan. Qabsootti seene achumaan yoomuu tanteeti mootummaan. Muhammad Gadaa Qaalluu erga qabsoo jalqabe, qaanqee qabsoo qabsiise guuta walitti qabe. Ibiddi achi ka'ee bakka hunda dhaqqabe. Malka amaanaaf luugoloote dayyurraa qabe, angeetuudhaaf bidiri dallumannaa dhaqqabe. Biyya qabsoon beekamtuu duraan irraa jalqabe. Diinni cabsoo dadhabe haga har'aa himatuma yoomuu tanteeti mootummaan. Biyya beekamtuu gootummaan yoomuu tanteeti mootummaan. Waaqoo guutuullee achuma yoomuu tanteeti mootummaan. Hambaan gootaa meeqaatama yoomuu tanteeti mootummaan. Har'as qabnaa hedduu nama yoomuu tanteeti mootummaan. Muhammad Gadaa Qaalluu leenca diina adamsa, daggalaggalee nyaata ajjeefatee gadamsa, dhokatee diinaan lolee uffatee gogaa qeerransa. Baay'ee garaa nama nyaata yoo ilaalan seenaansa, iboof gaachanaan lolee itti taree rasaasan, akkaataa lola irrattis baay'ee qaba siyaasa. Jedhee seenaansa kaasaa taa'ee jira barreeffaman yoomuu tanteeti mootummaan. Ka har'a dhagayaartan seenaa gootota Baalee, hundee qabsoo Oromoo hundinuu sarraa dhaale. Seenaansaa waan dhokateef garuu hin wallaale. Kanaaf aga dubbise isinii ibsuu yaale. Abbaa koorraa dhagahe seenaasaa durirraalle, kitaabarraa dubbise hubadhe sanuu caale. Seenaa gootota Baalee na barsiisaan hedduu nama yoomuu tanteeti mootummaan. Erga Muhammad Gadaan biyya qabsootti kaase booda, Hayila Sillaaseen siyaasaa itti baase, waraanatti baay'ise, marsee fixee hobbaase. Gootota yeroo sanaa hedduu hidhaa dachaase, kan waraanatti naqee lubbuu fixee mancaase. Garuu Muhammad Gadaa rabbuma jalaa baase. Ergas galee mala baase, ammas hin teenne achumaan yoomuu tanteeti mootummaan. Muhammad Gadaa Qaalluu osoo hin hidhamin durse, dargaggoo keessaa Waaqoo dhufi waa ammatee gorse, namni na bakka bu'uu si jedheetti midhoyse. Amaanaatti dhaammatee qabsoo isaa dabarse, qawweellee isaa kennee itti tufee eebbise. Qubee harkaa baafatee kenneef ammas lammeesse, waa'ee qabsoo Oromoo itti dhaame jabeesse. Achi booda naftanyaan isa gara hidhaa geesse. Waggaa 7tti murteesse, sababa kaaseef shiftummaa yoomuu tanteeti mootummaan. Osoo inni hidhaa jiru Waaqo qabsootti seene, amaanaa isaa geessuuf halkanii guyyaan teenne, dhiira waan itti kennan tasatti lafan kenne. Waa hedduutu jabeesse akka inni of duuban jenne, Maamma Gadaan hidhamuun isaaf kutannoo kenne, du'u du'e jiraannaan akka of duuban jenne. Akka inni sobamee diinaaf harka hin kennine, fincilli waggaa torbaaf itti fufee finiine, kun naftanyaa bobeesse garaa jaraa ciniine. Lolli addaan hin cinne waggaa torbaaf haga dhuma yoomuu tanteeti mootummaan. Waaqu qabsootti seenee lolli cimu agarte, Maamma Gadaatu labse jettee achiin qabatte, duraanuu qabdee hiitee harka ofeetti galfatte. Qorsa ajjeesu waraanuu malaan sobdee gaafatte, hin waraannadhu jedhee dide shakkee falmate, nyaatatti illee naqanii jennaan dide beekkate. Achiin giddiidhaan qabdee harkaa luka sakaalte, nurkaa bayaara jette qabdee summii waraante, gaafa waggaa saddeetaffaa lubbuusaa galaafatte. Achiin gadoo bayatte Waaqoon kun aarse tasuma yoomuu tanteeti mootummaan. Maamma Gadaan xumura erga achitti ajjeefame, goobba naannoo masjidaa duraanii ta'uu alame, sirni qabsoo Maamma Gadaa erga kanaan xumurame. Ergasii itti fufe lolli Waaqoon durfame, Waaqolleen galmaan gayuuf dhamsa itti dhaamame, namni muraasa ta'an Waaqotti dabalame. Lolli cimaan eegalame kana galmee seenaatima yoomuu tanteeti mootummaan. Warri jalqaba qabsoof Waaqotti dabalame nama jahaa lakkoofsa yoo maqaa isaanii hime. Ka akka Kadiir Waari'oo, ka akka Muusaa Dooyyaa, ka akka Huseen Abdurrahmaan, ka akka Huseen Waaqoo Dhaddee, Haaji Aadam Jilootiif Roobaa Hindukoofaa ture. Jaraan qabsoon bu'uure seenaan jaraa ajabuma yoomuu tanteeti mootummaan, jazaan jaraa jannatuma yoomuu tanteeti mootummaan, akkasi kaaree gootummaan yoomuu tanteeti mootummaan, osoo jiraatte har'uma yoomuu tanteeti mootummaan, nu agartee bilisumma yoomuu tanteeti mootummaan. Seenaa Jeneraal Waaqoo asii haa jalqabuuti. Waaqoo jechuun dhaloonni ilma guutuu usuuti. Gama seenaa isaatiin ka Afrikaa guutuuti. Tokko nama ifaajee uummatarraa qabuuti. Seenaan isaa gootumma gama biyyaaf loluutiin. Goota womaan sodaanne garuun sodaanne duuti. Hafaan mootii aalamaati kulliin khalqiitu ni dhuma yoomuu tanteeti mootummaan. Seenaan Jeneraal Waaqoo gurra nam hundaa ciisa, Rabbii guddaan mul'ise akka biiftuu bariisa, gootota wajjin lolee ijoollee akka kinniisa. Ta idditeerra dhumtu akka kinniisa jiisa, kanniisni yeroo jiisaa ni hammaata lullisa, ilmaan yaasee dammeessuu qabsoo hamaa taasisa. Kanaaf gaafa san jarri maqaa biyyaa waamsisan, diina biyya dhuunfate biyya ofii irraa buqqisan, qaanqee qabsoo Oromoo addunyaarra mul'isan, dhiigaan biyyarraa ibsaan dukkana rooba gabrummaa yoomuu tanteeti mootummaan. Jarri dhiiga danfisee qabsoo tana dhuungahee, ibidda nurraa dhaamse ofii ammoo bobahe, warri jalqaba qabsoo tanaa fidhatee bahe. Ji'a tokko imalee miilaan Sumaalee gahee, diina nurraa fonqolchuuf qawwee fuudhee dacha'e, meeqatu karadhu meeqan laballaatti ta'e, wayita gooroo duydaa gahee kan dheebuudhaan kan beelumaan yoomuu tanteeti mootummaan. Deemsa guyyaa sadii waliin argam bishaaniin, san wajjin deemsi lafoo aduu gubaa sanaani, siinqii manaa bahanii kara jalaa dhumnaani, keessaan gara bobeessa gubbaan aduun gumnaani, kan beelaa dheebuun dhume ka hafee lubboodhaani, qawwee fuudhee Sumaalee naftanyaan loluudhaani, bosonatti galuudhaani godhan qabsoo bilisummaa yoomuu tanteeti mootummaan. Akkasittuu gubattee qawwee fuutee dachaate jennaan qabsoon Oromoo way Waaqoon qofaan kaate, leenci aadee gabbaanaan ilmaan duukaa gayyaate, biyyaa fi biyyoon jalaa dirree waraanaa taate, dhirti bosona galtee qabeenya keessaa baate, naftanyaan itti dhaqee jaraan loluu sodaate. Xayyaaraan gubbaan dhahaa meeshaan irraa fagaate qotatee boolla galee waggaa torbaaf jiraate garaa jalaan jaarsummaa waggaa itti waywaate malaan sobee araarfate kana galmee seenaatima yoomu tanteeti mootummaan. Araarri diinaa balaa guddaa uf keessaa qaba nama raffisee ka'e ibidda amana qaba jarri kaayoon isaanii nu taasisuu dhadhaba gabromsanii nu bulchuu kaayoon isaan nuuf qaba har'aa miti kaleessa duraan irraa jalqaban kanarraa maraatanii yoomillee raahan qaban abboonni keenya kalee kana obsuu dadhaban taa'anii hin boonne garuu qabsoo qawwee jalqaban haga yoom gabroomanii diina jala harka qaban jennaan qabsoo jalqaban kunoo as geette kaa'amma yoomuu dandeetii mootummaan. Qabsoo gaafa san jarri bosona keessaa kaafte dubbatarti hayyoonni addunyaa irratti ol baafte ijoolleen kalee roorroon biyya irraa godaante miidiyaatti banatte biyya ofii ol kaafte dhibdee garaa garummaa tokkummaadhaan wallaante summii kalee aduwwiin sammuu keenya waraante tokkummaa jidduu keenya siyaasaan gargar baafte nama biyyaaf dubbatu hiite kan biyyaa baafte wallaalaa homaan beeyne walirrartee dhamaafte waggaa meeqaaf gabroonfatte sobdee mataa waliin tuma yoomuu tanteeti mootummaan irra geettee carraadhuma yoomuu tanteeti mootummaan jajjabaadhaa bakka hunduma yoomuu tanteeti mootummaan ilma namaa dullaantuma yoomuu tanteeti mootummaan bulchuun dandeettu yoomuma yoomuu tanteeti mootummaan. Qabsoo ijoollee teennaa ta ijoollee harannaa ijoollee gaafa dhombir waa lakkoofne dhaqqabna keessuma keessaatu hin eeme irraan tarkaanfanna kadir waaqoo shaaqeetiin dursinee wal barannaa biyya gootaan beekamtuu bulluqirraa jalqabna seenaa jaraa ol fuune addunyaarra lallabna dhalootatti illee injifannaa baatee akkan teenne gabrumma yoomuu dandeetii mootummaan. Bilaashaa miti wahiif seenaa jaraa dubbannaa qabsoo isaanii kana fakkii eenyarraa laallanna akka jaraa leenca taane du'uu rabbiin kadhanna jeedala ta'uu irraa rabbitti maganfanna haga yoom waan keenyarra asii fachi baqanna kallattii jiru hundaan haqa keenya falmanna rabbiin irraa tumsa qabna hin taa'inaa zullumama yoomuu dandeetii mootummaan waan keessaniif dhalloolama yoomuu dandeetii mootummaan giddiin qawwee roorrifama yoomuu dandeetii mootummaan nutti hin dhiisu rabbiin woma yoomuu dandeetii mootummaan ol ka'aa geettee yeroma yoomuu dandeetii mootummaan. Kanaaf gootota keenya seenaa jaraa dubbannaa bulluqii tiyya kunoo kadiir waaqoo faqamna leenca dhaadataa loluu seenaa isaa waa daganna rorroon naftanyaa dhuftee biyya irraa fudhannaa bulluqii jedhantu tana kadiirii jedhantu ana siinqii seenee guttana jedhee diina darbannaan maqaa biyyaa galmeessinaa dhaloonni kaase kaa'amma yoomuu tanteeti mootummaan. Kakkabiddii mootiin kam dubbadhee kam dhiisa ka akka xaahir qaancoo kumaatamaa na ciisa hoggantoota waraanaa goota lolee lolchiisa. Seenatu isaan kaase ummataan adda baase gaafa diinni roorrise biyya teenna dhamaase. Yaa Rabbi sirna dhiittaa naftanyaa bara Hayila Sillaase rabbiin isaan gargaare jaratuu nurraa kaase dhiiga ofii dhangalaase lubbuu ofii hobbaase. Gabrummaa hiddaan buqqifnaa dadhabnu ilmaanitti guddifnaa jedhe jeneraal Waaqoo dhagayaa yaa Oromoo. Humni guddaan diinattiin ofirraa fonqolchinu qawwee osoo hin taane tokkummaa qabaachuudha jedhe koloneel Aadam Jiloo. Saamanii duroomuu irra hiyyoomatanii jiraachuu wayya jedhe koloneel Aadam Jiloo. Bilisummaan ilmoo miti kasiree irra ciisanii namatti dhuftu jedhe koloneel Aadam Jiloo. Fakkaatanii buluu mannaa fagaatanii buluu wayya jedhe shii Bakrii Sabaloo. Tiyya akka godhu natu beekaa na jalan deeminaa jedha yoo lolaaf bahu.